Misensonni waraana raayyaa ittisa impaaritijaa godina qellem wallaggaa bulchiinsa magaalaa dambiroolorraa waraana bilisummaa oromootti makamanim. Jalbilisee sabaa guutuu gabaasa kana akka taanutti siniif dhiyeessitim. Caasaan waraana murna faashistii piipii barcumaa biyya Ahmed akka tiksaniif ilmaan haadha hiyyeessaa humnaan qabamanii leenjii fudhatanii irraa ijaaraman kaayyoo sirnichi jibbiinsa oromummaa irraa qabu hubachuun ilmaan oromummaa waraana bilisummaa ganuun wobootti makamaa jiru. Haala kanaanis dheengadda adoolessa 30 fi kaleessa adoolessa 31 bara 2023 godina qellem wallaggaa bulchiisa magaalaa dambiidoolloo irraa miseensonni raayyaa ittisa impaayiratti sabaan oromoo taanjaa mooraa waraanaa biyya Ahmed ganuun wobootti makamanii jiru. Miseensonni kunneen qawwee akaamaa Turkii 4 dachaatuu 2 rasaasa kilaashii 1,236 boombii 3 fi dannoo 6 mooraa diinaa keessaa baasuun mooraa qabsoo bilisummaa oromootii galii taasisanii jiru. Ilmaan oromoo diinaaf ergamuu irraa saba isaaniif qabsaa'uuf filachuu isaaniitti gammachuu isaaniitti dhagahame ibsuun warreen achi keessatti hafanii ulee diinaa ta'aa jiran sirnicha ganuun wobootti akka makaman dhaamsa dabarsanii fi jiru. Magaalaa naqamteetti ijoollota kophee qulqulleessuun jiraatan dhalataa magaalichaa yoo taatan malee hojjechuu hin dandeessan jechuun mi'a isaanii jalaa guurratan. Jaalboor addunyaa dabalata qaba. Sammuu dhalootaa summii gandummaan faaluuf rafanii kan hin bulle ergamtoonni sirna piipii magaalaa naqamtee keessatti dargaggoota kophee qulqulleessuun jireenya isaanii geggeeffatan walitti qabuun namni dhalataa magaalaa kanaa hin taane daandii magaalaa kanaa irratti homaayyuu hojjechuu hin danda'u jechuun addaan qooduuf yaalaa turan. Dargaggoota kanneen walitti qabuun yaada kana erga kaasanii fi booda deebiin dargaggoota kanarraa isaaniif kenname waan isaan aarseef adoolessa 27/2023 magaalaa naqamtee galma magaalaa naqamtee fi marfata 2ffaa gidduu taa'uun hojii kophee qulqulleessuu kanneen hojjetan jala. Meeshaalee kophee ittiin qulqulleessan jalaa guuruun waajjira poolisiitti naqanii jiru. Dargaggoonni magaalatti gama isaaniin yoo hojjennes waliin yoo dhiisnes waliin jechuun gocha qoodinsa dabbaloonni piippii qabataniitti gadi ba'an kana kufaa irraa godhanii jiru. Kibba lixa shaggarra aanaa bachootti waraanni maafiyaa piippii namoota nagaa hidhuu jabeessetti fufem. Dabalata isaaf jaaliraan gameessa. Aanota godina kibba lixa shaggar keessatti irra deddeebiin dararaa hidhaa fi ajjeechaa waraana faashistii piippiin uummata nagaa irratti raawwachaa jiru hammaachuu yaaddoo guddaa ta'aa deemaa jira. Bifuma kanaan godina kibba lixa shaggar aanaa bachoo magaalaa tulluu boolloo keessatti eengadda adoolessa 30/2023 obbo Baayisaa Maammoo itti gaafatamaa waldaa liqii qusannaa kan ta'e bakka hojiitii qabu mana hidhaatti darbatan. Obbo Baayisaa Maammoo yeroo qabame uummataaf xaa'oo fi sanyii filatamaa sababa qaala'insa jireenyaa wal qabateen qonnaan bulaa bitachuu hin dandeenye gurmeessee waliigaltee liqiin uummataaf xaa'oo fi sanyii filatamaan akka hiramu osoo haala mijeessaa jiru warreen dantaa dhuunfaa isaanii malee fayyadamummaa uummataa hin barbaanne waraanatti erguun qabanii mana hidhaatti darbachuun dararaa jiru. Kana malees namoota nagaa xaa'oo fi sanyii filatamaa fudhachuuf baadiyyaa aanichaa irraa magaalaa bachoo deemaa hedduu qabanii hidhu. Yo
kambulu roba gabira ye ora hadet kambulu kaba khodi di waltana bajaye kumara nurana inanne inana tagra gaza gabra de kenya alaba ke kolal bana inanne inana tagra gaza gabra de kenya alaba ke kolal bana Yes, sir.